Du'aa'ii akkumaan godhadhe sanitti raaziyaa harkadheetiin jira. Rabbi hojii isin haa bulchu naan jaagaa isin haa facaasu fa'aa jettan niin beeka. Saniifuu du'aa'ii faa nu godhaadha. Anis gaafaan aruuza kiyya isin afeere afeerraa aruuza kiyya irratti naaf akka argamtan warreen as keessa jiraattanis warreen yaman keessa jirtan warreen ammoo warreen yaman keessa jiru guutuun kaan isin irra guddaa niin beeka. Amanamaa tahi yaa bareedaa kiyyaa. Ansi yaaduun dhiisu halkanii fi guyyaa. Amanamaa tahi yaa bareedaa kiyyaa. Ansi yaaduun. Assalaamu alaikum keenyaa fi hordoftoota keenyaa arraga maaliin dhufte jechuun seenoo lamu ani Aayishaa ana jibbi Aayishaan orkitaniis Aarifoo fi Daraartuu fi Ayyaan isin orkitaniis nama isin caalu nama isaan caaluun harkadhee dhufee jira haa ifajjeesanii ani immoo kunoo waa boruu fi iftaan keessanii haa godhee isin garsiisa alhamdulillah hordoftoota kiyya qalii fi gaggaarii nama nagaya naa turaadha najlee jibbitanii garuu ammoo hireen qooda rabbiiti isin nan jibbinaa obboleeyyan kiyya ani isinin jaaladha hanqa namaa takka maaliif jettee yoo immoo dhugaa itti himeetiin jira hanqa namaa takka dhugaa itti himeetiin jaartilee nin qaba garuu immoo akkana akkana walitti aarree jirra jeeniin jira ammoo taasha caaltu ta ayyaan caaltu aarifoon ka ayyaan bichira du'ee miti faamiin alhamdulillah du'aa ummaati iyyaan ummaati umrii rabbi naa dheereessu akkasitti gaa kunoo dhufaa jirti geessin dhuftee waan isin jettu walumaan laallaa na jaalatti. Taa'ee bar. Taaqinaatii gaa hordoftoota kiyya qaalii namaa fi gaarii namaa kunoo gaa tuna gara galchitanis Aayishaa fi Ayyaan gaa jarri akka isin jara harkaa qabdan niin beeka. Nama isin harkaan qabdan isin hin qaba. Salaami. Hojii wal barattaa. Asalaami salaami. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam nagayaa ta'e qabdanii jirtanii. Ara dhuftee gaa qaalimaa si bira dhuftee maaliif gaa isin nin beekaa hedduu takka akka isin nan jaalanne isin hin beeka. Garuu alhamdulillah isin na jibbitaniis Rabbiin na jaalata. Nama kun laal nama rabbiin naa qoodu akkasuma beebi. Rabbi akkasi naa qoode beekee akka qooda gidaati. Saniifuu gaa aruuza kiyya afeerraa isiin afeera aruuza ajaa'ibaa ara na bira dhuftee saniifuu ara na bira dhuftee gaa ani jechuun miidiyaa irratti illee isinii baasu hin kaane wanni hin baaseef isin kan Aayishaan gara galchitanii akkamitti isin jala deemte jettanii waa meeqana gara galchitan. Aara saniifiin isii qabadhee isin as baase. Ni beektaa nama jaalatan tokko dhugaan nama tokko namni abdii rabbii qabu waan dhabe hin qabu. Warreen fakkeenyaaf akkanumatti dhugaan isin hima dhaggeeffadhaa. Yaada akkanumatti yaada hin taane nama arrabsitan. Amanamaa tahi yaa bareedaa kiyyaa. Ansi yaaduun dhiisu halkanii fi guyyaa. Amanamaa tahi yaa bareedaa kiyyaa. Ansi yaaduun. Nama arrabsuu dura nama rabbiin ol qabe ilmi namaa gokkuma gad deebisuu hin danda'u qofa beekaa. Isin hanqifeetiin na jibbitaniis alhamdulillah rabbi birayin alhamdulillah saniifuu gaa waan hin jee waan hin jee deebisuu illee hin qabu. Takkanaatii gaa wajji wal baradha maqaan leemiif maqaan leemiif akkasumatti gaa isiillee yuutuubii ni qabdi amma haarii amma itti dhufuu deemti jajjabeessaniiti bira dhaabbatanii yuutuubii isiillee maqaa isiniif himnaa maqaa isii amma isii wajji wal baradha. Himiif maqaa kee. Maqaa Wajji wal baradhu kaa. Booda sanatti dirqama wal barachuun hin oolamu. hin oolamu. Yoo waliin nu duraniis gaa dubbisaa hin dhagin ammoo. Samiiraa Eeyyawaa. Samiiraa Samiiraa jaamtii isiilleeni gaa gidee warri gaa amma dhagina kajeeltanii ni jirtan gaa inni kan kajeelee naa ishee beetin jira dhageessee. Akkasii gaa Samiiraa tiyya na bira dhuftee jirta har'aan tana. Egaa har'a maaliif na yaamte jechuun keenya oolamu gaa ni jettanii hin beekaasi. Maaliif akkaan si yaame na gaafachuu dandeessa. Siif simuu hin danda'anis. Tamaam. Yaani wanni si yaameef ni beektaa? Hayyee maaliif na yaamte? Eeyyawaa. Waan si yaameef namni tokko dhugaa wal jaalate an akka qilleensa kana gubbatti fakkeenyaaf wanni kiyya hin jirre ni hin beekan. Jechuun qilleensa kiyya nama biratti akka itti hin fakkaatu. Hammeenyuma kiyya deemu jira si galee ani saniifuu dhugaan si jaaladhee jechuun fuusii fuudhee bultii teessee wajjin jiraadhee nagee kiyyaan gad taa'ee si takkitti jiraachuun barbaadan nama hunda jala sarareetiin jira dhiiseetiin jira guutuu dhageesse saniifuu waan silaa barbaachisaa waan silaa barbaachisaa fakkeenyaaf Warra keessanitti illee raqama irra dawwallee waan barbaachisa. Atillee kaa akkam jetta? Isan waan hojii wal marichuuf malee namni tokko jaalala dhugaadha. Jaalalaa fi bunni ogduu toltii jaanimi. Akkasaan dhugaadha. Eeyyuu. Saniifuu ga'anii ibsu wanniin fakkeenyaaf siyaamee yaada kana si hojii wal marichuu fedheef akkuma dhugaa namni tokko dhugaa nama yaadee namni beektee siin heerumaa dura yoo dhugaan heerumte an fakkeenyaaf arraan tanatti jechuun waan barbaachisu goone yookaan immoo akka nama siin deemmadhee hin jedhennee warra dubbisnee akkas goona asirratti akkam jettani ta'a. Ni taate homaa rakkoo hin qabu. Tayi. Akkana maatii. Kalaas akkas taanaan gaa. Hordoftoota kiyya gaa akkan jechuun nagee kiyyaan alhamdulillahi. Haasita kiyyaa irra hedduudha. Amma warreen shabakaa naa tumtanii ni jiraami. Ayyaan amma faa akkam taata gaa? Laa nama sirra waan biraan jiru waan biraa hojjennee haarta. Akkasumatti Aasha ati akkasitti harkaa tana gootee ana malee nun jiru yookaan immoo boo waa meeqa naan jette ni beekta. Akkaan sirraayii jechuun nama sirra caalu namaan jechuun ilmoo biyya tiyyaa ilmoo isuma kiyyaa harkadhe miraasa kiyya ilmoo isuma kiyyaa miraasa kiyya. Waan fedhe itti himtanis nama abbaa kiyyaa fi haadha tiyya hunda beeku. Siigalee akkasumatti egaa Aayisha hanqaan wajji turrellee duraan istirii ta'e hunda waliin baasa jedhiin kee garuu istirii ta'e ammoo waliin baasu. Maaliif hin baafne Samiiraan qaba. Waan Samiiraa qabuuf si waliin baasu if hin yaadin kunoo nama qaalii na bira jira. Takkasiiti ammoo aruuza kiyya faa aruuza kiyya ani yoo arran tana danda'ee xumuradhee bal'inaan borurra jechuun waa hunda isin himuu hin danda'a. Yoo danda'e jechuun xumuradhee waan silaa barbaachisaa namni kun gandatti nama walitti ergaa waa hunda ni beektan. Waan faranjaanis akkaataa jechuun anis waan xumuru anis ni hin beeka. Isinii galee maaliifii gaa jechuun keessan hin oolamu. Fakkii faamii nama hedduu jaalata yookaan ammoo as keessa jaartii qaba jettanii illee warri fandaa tumtanii jirtan. Qabaadhus nama rabbii wajjin jiraatetu wajjin jiraata beeka. Saniifuu amma takkittiin biyya Samiiraa bichiidha. Akka isin naan jettan san Rabbi iyyuu si qajeelchuu danda'a. Nis qajeele. Saniifuu gaa namni tokko maal jaan hoolaan abbaa gaarii qabu duma ala kaayeeti rafaa jaan. Akkasii anis nama namaan qabuun qaba. Alhamdulillah. Saniifuu gaa akkasiitti hordoftoota kiyyaa osoo na arrabsuu dura keessaan waa hunda na dhiyaadhaadhaati warreen jechuun raqama kee gaafattanii ni jirtan. Saniifuu gaa namni tokko hammeenyaan eega badhaa eega hammeenyaan beekame fakkeenyaaf hammeenya qabu san hin qabu an hammeenyi san silaa irra qabaadhe nama jechuu namni kun bara namni wal caala maaliif wal caala osoo bareedina hin taane haala amalaa fi waa hundaanuu samiiraan tanuma gartan tana jechuu samiiraa dhugaa dhugaa itti himaa ana haasoo duraatiilee silaa dhugaa itti himte wayyaadha. Takkasitti samiiraa itti dubbadhu ree. Maali jaalatii yesuus jirta maali yoo gara gaabeetee namni gidee si fuudhee dhalaan tun gidee siin fuudheetti gara kana bucu namaan nama jaabeetee maali garaa bucu si yoo jira. Laan sodaatiin maaliif inni nama tokko jireenyi biyya namaa keessatti namni kophaa jiraachuun faayidaa kan qabu ni beektaa. Kophaa jiraachuun gaarii miti fakkeenyaaf arraan tana wajjin bultii ijaarree waa hunda akkaataa waa hunda itti jiraatan Inshaallahu namni wal mariteeti ammas namni isheen beektaa wal amanuudha ilmi namaa. Osoo jecha namaa furuu hin taane wal amanee wajjin jiraachuudha dhageesse. Atillee jechuun na bira dhufte amantiin jechuun hanqaana jechuun naas ni beektaasi waa hunda jechuun na bira bultee silee agartee hanqaana amantii qabus na beektaa. Akkasiiti eegaa waan na amantuuf waan na amantuuf gaa jarreen bakkee aannan amannee jira warra na amannee jira warra na amannee itti himi itti himi akka nama namaati itti himi. Si garuu isin dhagaa dhugaa hin saani isin gaa yoo isin fakkeenyaaf faamiin amanamaadhaa yoo isin jettees dhugaa nan seetan niin beeka. Maaliif gaa jallina kiyya dhagoo jirtan malee gaarummaa kiyya silaana dhiyaattanii gaarii akkaan ta'e gaafa namni yoo si dhiyaatee beeka namni halaalaas hin beeku. Namuu wama facaafatee murataa jaan. Namuu anis anis waan hin facaafadhe muradhe kunoo. Samiiraan muradhe. Akkasii namuu wama facaafatee muratu. Isaanis waan facaafatan haa muratanii. Takka isin jaa yaaduu qabaatte Samiiraa yaaduu dhiisiif ree. Akkasii diigaa maal jette? Hayyee faamiyyee namni isaa afaan goggoga si bira ta'a bishaan illee namaan kennitu. Akkam? Bishaan illee namaan xarabtu afaan goggoga si bira taa'ani. Addis maali akka mataa Egaa akka roosee mataatti. sittuu bishaan illee bishaan illee natti hin kennine maali akkanii. Simrayee biyya bara waan takka ni beektaa. Ifuu na qaanfachiiftee ani egaan jaalasiitu na jira. Dhugaan ishee malee geeffadha. Ani kana keessaan jiraas hin beeku waa hunda naaf ni beektanii. Lubbuyyee waa hunda naaf namaa beeku jettee yaade. Kalas gabbeen si bitee dhufare. Wallahi akka kana keessa jiran beeku jaalatii kalaas sumata ni harkadhaayii. Waan na bitteetti Ni ilaala. beektaa sumata ni harkadhaayiintu na jala jira malee yaani kalaas wallahi waa'ee kana dhimma itti yaadde kanan tumaa yaani si galee. Kalas gabbeen bishaan si bitee dhufare. Lakkee akkuma waan na bitteetti ilaala. Afaan waan jennaan. Haa gaartota kiyya ani naa xiqqeessitee Samiiraani dhugaadha. Ayyaa kee jaal namni tokko jaalalti jaan jaalalaa fi jaalalti ijaa gurra hin qabduu jaan. Sagalee ijaa gurra hin qabdu. Ani amma akkas keessaan jira dhugaadha silaa waa hunda dhiyeessuuf hin qaba. Walaa akka kana keessaan jira hin beeku. Samiiruma tani numaa harka dhaayee amma isin namni guutuun akka shabakaa naa tumee na garagalchu isin hin beeka isinii galee akka isin fakkii amma akkuma itti Aayishaa isin garagalchitanii beektanii akkas jee kalaas akka kana keessaan jira akkuma isii dafee ittiin isii tana ittiin fuudhu geetii yaadu jira ammoo isiin ammoo gaafii bira naa dhiyeessite san hundaafuu rakkoon qabu hordoftu kiyyaa anilleen isiifillee waa hunda niin dhiyeessaafi Takkasiitii bal'inaan nu hordofaadhaa aruuza keenyallee du'aayii nu godhaa osoo nu nabaarre inshaallaa ittiin geechu waa hunda itti dhaqqabna akka jaan dhageessee boombiinu maali malee ni ureettisa ogaa gekkisa silaanumaan jaa nagalaa galee jira. Takkasitti hordoftoota kiyyaa fi kabajamtoota keenyaa nu jajjabeessaa nu bira dhaabbadhaa yoo gaa fakkeenyaaf ati jalladhaa si bira dhaabbannu jettanillee anis keessa kiyyaatu Silaan ani badaa ta'e Samiiraan harkadhu dhugaa dubbanne yoon ammoo ani jallaa ta'e namni guutuun boo dhalaan maal jaalatti jechaa isin geessan qofa ni beektanii maaliif yoo jette garuu ishiin nama na beeku nama waa hunda jechuu namni waa hunda si beeku siif hubatu rakkoon qabu nama siin hubanne nama jecha namaa dhagee si wajjin yookaan adda bahuudhaaf yookaan ammoo jecha nama faamila irra tana dhalaa hojii deemu jiru hojaan hay akkamitti akkana ta'a jettee fakkeenyaaf carqii facaasee darbuu osoo hin taane namni kun maaliif deemu jira jaanii addaan hubatanii fakkeenyaaf warreen akkanumatti hinaafee dhugaan isin hima dhaggeeffadhaa sanuma keessatti warreen jaarsa qabdan hinaaffaa osoo hinaaffaan tuni ala nama baasti jaarsa keessa wanni isin jalaa ala baasu hinaaffaa isin mana keessatti darartanii hinaaffaa qabaachuu dura akkasumatti dhiirtiin dhalaanis fakkeenyaaf amma dhalaan osoo yaadee isiin tun osoo miskinumaa isii ta'uu beektu maali galte maali jirta bilbila harkaa fuutee biduun bilbila faa dalagaa warra erguu jira. Akkasii miti namni ilmi namaa takka wal amanee amantiidhaan osoo jecha namaa fuudhee wal loluu osoo hin taane amantiidhaan wajjin jiraachuu gaariidha. Akka nama takkaatti isin ani isinii dhaamu nallee tuffattanillee maaliif amma ishii fakkii namni kun akkanumatti irraa shakkitee yoo haayinaaffaa osoo hin taane ana immoo wallaahi dhugaan isin dhaggeeffadha nama tokko jaalanaan dhugumaan hin jaaladha warri inni naaf taasise jeessa faayatanii ni jira hedduu jira hinaaffaa qabaadheeti miti nama si keessa fide hinaafuma tanaahu yoo duraan si daayirektii si dawwaltee duraan si dawwalaa turte Lamada deebitee yooma fakkiyaa bilbilli san biizii jiru kaa bara abaloo jiraa soo jira yoo sitti himne maaltu jira jetteeti jala deemtee hordoftee warri isa keessa keessa dhaga'amaa deema. Sadiifuu gaa waan hinaaffate rabbi nurraa qabu takkana isin jaatillee gaa dhugaan siif hima hanqa nama takkaas yaaddullee ni beektaasi jaalala dhugaatiin jechuun wajjin as geenye maaliif guyyaa namni tokko jaalalti ogii tolti waliin taateef waan taateef naaf eete ammumatti waa hunda xumuranii akka booda gara hin galle adaraa sitti himee hin jirati. Tamaam. Sin gara galu waa rakkoo Gaafa na garagalte jechuun ammaa miti isin duratti addiin naqu gaafa jechuun miidiyaa wanarraa gabbeen aaddii naqadhaa obboleeyyan kiyya takka isiitii hiriyoo jabeessaa jalladhullee rabbi si haa qajeelchu naan jaa warreen ammoo rabbi si haa qajeelchu naan jettanillee galatoomaadha azajaan keessan jannata furdoo isin jeetiin jira takka isiitii baay nagayaan naa jiradha atillee sumatti dhaami gaa nagayaan jiradha turtii gaarii boodarra hin dhaamtuufi sodaatirre dhaamiif. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya nagayaan turaadha. Akkasii gaa Samiiraan nagaan jiradhaa jettee ammoo faamii jajjabeessaadhaa isiniin jette Samiiraan hammeenya nama hammeenya isaa dhiisaadha faamii jajjabeessaadhaa. Jajjabeessa hammeenya isaa dhiisa hammeenya hin qabu miskiina. Eeywaa ittiin akka miskiina ta'e. Miskiina nama amantii qabuun isiniin jedha. Eeywaa waa hundaanuu isiin nama na beeku nama akkaan amantii qabus nama na beeku akkasumatti egaa aarifoon Gaafaan dura jechuun ani dhugaan isin hima dhaggeeffadha. Aarifoo namni duraallee osoo maal hin jaaladhu isiidha. Garuu ammoo immoo aarifoon ififuu na jibbee egaa isii qabatee an daaratti intala isuma kiyyaa an dhiisuu hin qabu jeetiin egaan gaa taanaa dhabeemi sadi dhabee barma lama dhabeemi sadaffaa irratti kalaas rabbi naa gatteessu jeetiin du'ee godhadhee murtaa jee taa'ee isin garsiisa. Takka siitii baay.